Keetii. Ayii, anumaan na nyaatu. Laphee makee tuxxeetu si gaddisiistee deemte. Dhiyeessee gaa inni immoo yaa isaa. Miskiina wallaahi. Ammayyuu jaalala ishee yaadaa jirta. Wanti hin irraanfatamne hin jiru, hin irraanfatama bakka. Foon haadha koo duuti gaddaa duutumti haadhaayyuu ni irraanfatama jedhan isallee ni irraanfattara sirriitti irraanfattama. Akkasi waa. Yaasaazinaal wallaahi. Baay'ee nama Yeroo sana gaddisiisa. jechuudha otoo nyaadhu akka nama gugee gugeen ka'a. Wii Amma naa wayii. wii wii. Dhiisate. Lakkoofsicha wal fakkaata yaa. Wayita falmata wal fakkaata kan koo. Wantooti nyaattu kan si beelesse kun baay'ee dhukkuba guddaadha. Kun dhukkuba rukutamuu qabu kaansariidha jedhi. Kaansariidha jedhi bakka. Guutummaatti kaansarii godhi lafa kaa'e dhukkubichi. Wii wii wii. Hojii kee nyaadhu intala nana. Dubartii maqaa balleessite salphadhuu nu salphiste salphadhati. Salphadhu dubartiin akka kanaa miti salphatti. Rakkinni siyaa salphisu biyya lafaa kana irratti dhufu. Wii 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 wii. Imimmaan kee duukaa deema. Namoonni gam tokko bichaan jaalala dhuunfattanii jaallattan hin miidhamtu akkuma kiyyan irra laalladhaan jedhan akka kiyyatti. Wallaahi dhugaa keeti. Wallaahi dhuguma keetti. Wallaahi dhuguma keetti. Dhiirarraayis ta'e Ishee. Garuu yaasi yoo nama tokko kaatee misaala haajaa san qabaate fuuldura keetii fuudha bara amma ani mucattinaaf jecha dubbattu immoo naaf maraattu san fuulduruma kiyya hin jirtu ayi galma ishee isiin natti xambarartu kun immoo Ani immoo ishee si taraarsuun jedhee si taraarsu laata ishee. Fuulduruma kiyya hin jirtu gagannee hawwii margi wanti deebi'u qabu. Maslumma Isheen immoo fuuldura. Maslooma ittaayim dubartii taatee sitti hin argamtu sitti dhufte iyyuu ashaangulliitii hidhattee achi keessa barate rakkoo qabda. Ashaangulliitii hidhattee achi buttee keessa karaarra. Jaalaluma kanatu iyyuu wanti itti wassafan hin jiru bara. Wallaahi dhugaadha kun. Anas warri nama yaa. Haati jaalalli yeroo inni itti si qabu hin beektu bara qabamteetuma barta malee yeroo inni itti si qabu beektee ofirraan eeggattu waan ajaa'ibaati. Ani eegasii Gurraan qabu kan jedhan jaalalli kanumaa fi dhaaban lubbuu. Jaalalli namni jaalala jaalladhee akkana ta'e jaalladhee akkana ta'e jettee isheen shamarraallee dubbattu mana cinqaan hin jedhaan kanumatti cinqan jedha. Geen miirri jaalalaa qofaadha. Ani yeroo Baay'ee tokko nama gaddisiisa miirri jaalalaa. Eegasummaa yeroo biyya jiru Ishee. የፍቅር ክሊኒክ jennaan galgala wayii guyyaa sanyoo sanyoo yaadadha sa'aatii 11 keessa nan dhaggeeffadha beekta. የፍቅር ክሊኒክ ishee. Xaabiyaarraa. Ishee. እና achirratti kan namni dhufee dubbatu inni kaan hin bu'aa inni kaan wanta baay'ee inni kaan walitti araarfamu waa baay'ee dhaggeeffata. Maaltu cinqa kanan jedhaan yeroo sana miira jaalala kana kaa hin beeku. Utuu jedhu dhufee irra na qaqqabee dheengedde na raasee jechuudha. Sirriitti si raase. Kanaammoo ho'a Dubaayii kana keessatti yeroo si raasu arguu kan kootiitti baay'een gadda'an. Wallaahi baay'een gadda'a. Kanam tokkotti. Argii Dubaayii dhattee beektaa? Tokko dhaqeera. Tokko dhatte sargicha laaltee akka kanaatti han fuudhattee karoorfattee galte. Eegaa. Kanaaf kantuu karaa irratti hafu. Guyyaa tokko anis akkasumatti dhiichisa jedhee karoorfadhee hin gale bara. Kunuun natti dhiichisuuf baate si dhiichisi biraa deemtee hojii ishee nyaattu. Hin kolfina ilkaan qabna maal goona. Dhiichisee fuudhee kadhannaan si dhiichisi biraa deemte. Wayii madaamii dhala dhalaarii kitu ta'e kanuu. Namatti karoorsuu irra waaqatti karoorsuu wayya bara. Dhugaa rabbii kanumadha jireenyi biyya lafaa kanarra. Baay'ee ulfaataadha. Jaalalli immoo ulfaataadha. Harkaan hin argamu, ijaan hin argamu, duudaadha, jaamaadha. Siigalee yeroo si dhukkubu bicha iddoo si dhukkubu sitti dhaga'ama malee eessa si dhukkubuu keeyyuu qabuu hin dandeessu ati jireenya keessatti. Innaa dubartiidhaaf harka hin laatin. Dubartii xiyyitiidhaaf harka hin laatan jedhanii. Harka hin laatin. Homaan taatu. Eshi. Neetworkiin keessan hin hojjetu kunoo darbatamtan asii gadi neetworkii keessa warri hin hojjennee gadan sin darbadha. Gaaffiif deebii hin qabu. Eshi. Gaafa follow goote deebi'ate immoo. Gaafa follow goote deebi'e. Follow tun godhini kanatti ol nagashatte maraataa oolte. Follow tun godhini kanatti ol nagashatte maraataa oolte. Qabanaan jedha mudannoo jaalalaa nan isin gasha. Har'a maal ta'e mudannoon jaalalaa biyya lafaa kanarra hin jiru. Mudannoo jaalalaa mudannoo jireenyaa qabatanii commentiin barreessitanii. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Ameen walumaanuu. Maqaan qabdu kanatti wanni irra kaawwattu. Kanarra kaawwattu. Taaddasaadha maqaan. Taaddasaa Birruu. Eeggatamanii sirreessuudhaan. Hin sirreessin isa ta'a. Sirra koo Mudannoo jaalalaa mudannoo jireenyaa qabdaa. Hin qaba maal baay'ee amma jireenya. Mucaan eewu bira jira. Mucaan eewu bira jira. Mucaan eewu bira jira. Maal? Mucaan eewu bira jira. Mucaan bira hin jiran kophaa kiyya hin jira abbo. Mudannoo jaalalaa kee irraa haasa'uu hin dandeessaa? Mudannoo jaalalaa jettaa? Ee, jireenya kee keessatti maaltu si mudate, mudannoo akkamitti si mudate kan jedhu natti haasofta. Jaalallee qabaattee afaqqarte. Ayi sirriidha. Yeroo tokko maal seete? Eshi. Tap godhame hojii 20,000 guutaa. Tap copy link godhaa. Godina Baalee ba'a. Eshi. Anuu isaanii wajjin haasa'an jira maala waaqa. Godina Baalee Baalee. Eshi. Godina Baalee Baalee deemera haadha mucayyoo takka haadhuma achitti bareeddi baay'ee isaa. Earphoneiin gurra koo keessa jira. Kanan gaafadhe. Addaan hin kutin. Addaan hin kutin, earphoneiin gurra koo keessa jira. Addaan hin kutin. Haasa'i. Eshi hin kutu. Wanni firiijii Amma keessa kazaan nyaatan firiijii ishii keessa jira. jaaladhe amma tole naa jette. Eshi. Ani immoo kiyya godina Shawaa Kaabaatti beektaa Fiicheedha. Eshi. Kazaan nama Fiichetti galee biraa ishee jaaladhe yookaan walumaan jaaladhu gidduu waan godhu qabu biyya ofiitti jaala biyya kiyyatti galee. Achaan guyyaa tokko naa dawwaltee koottu Roobetti koottu, Roobetti yoo nutti dhufte nan dhufaa koonna fudhuu naan jette. Eshi. Yoo kana Isheen si gaafaan jaallattee ishii nan jirti? fudhadha jedhee. Isheen si jaallatteerti?